jidduu Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti kaasuudha waan adeemamaa jiru dibbeen waraanaa tumamu kun waan agarsiisudha. Kana kan akka dhimma ofiitti akka dhimma ijoo ofiitti qabatee kan isa oofaa jiru United Arab Emirates amma qaamonni garaagaraa irra qaqqabu dubbachuu faa irra rakkatu cinaadhaan faa dubbachuu yaalii godhu. Dhimma kana ifatti dubbachuu baannaan dhimma kana irratti sirriitti jabaatanii hojjechuu baannaan waan laafaa miti wanti kun. United Arab Emirates toora kanatti Sudaan keessatti kufeera. Sudaan amma DP Worldiin United kaampaanii DP Worldidha kan dhimmoota kana adda dureedhaan oofu. Kaampaaniin kun biyyoota 78 ol biyyoota 40 ol poortiiwwan 78 ol misoomsa. Ardiiwwan jaarratti bakka inni misooma poortii hin qabnee fi terminaalaa hin qabne jiru. Kanaadaa fi Ameerikaa dabalatee Awustiraaliyaa dabalatee ardii jaan hundarratti bakki inni buufata galaanaa hin qabne hin jiru. Baha Afrikaa kanaas Mozaambiikii jalqabiiti. Mozaambiikii poortii gurguddaa 3 qabatee guutuu loojistiksii Mozaambiik monopolize godhee kan qabatee jiru kaampaanii dhaabbata kanadha. Taanzaaniyaa seeneera, Mombaasaas jira, Moqadishoo jira. DP wanni asii barbaraa harka 51 guutuu harka 51 warra abbaa biyyaayyuu harka 30 duwwaa qaba. Harka 19 Itoophiyaatu misoomsaa jira. Harka 51 warra abbaa biyyaatiin olitti qabatee barbaraa poortii dhuunfatee hojjetaa jira. Jibuutiis akkasii Jibuutiis poortii 2 misoomsaa jira. Terminaala tokkoo fi poortii tokko oloo baate Eertiraadhaan hin qabne malee Ijiptiis akkasii Sudaan keessaa hin dadhabe. Al hedduu yaalii godheeti hariiroon inni mootummaa Sudaan waliin qabaatu gaarii waan hin ta'iniifu hin dadhabe. Dadhabbina sana Sudaan seenuudhaaf mootummaa Sudaanii humnaan garagalchee fonqolcha irratti ijaaree addaan isaan baasee humna biraa humna isa tokko tumsee humna isa tokko laaffisee seenuudhaan yaaliin godhe jalaa fashaleera. Eertiraa fi Baha Afrikaa kana keessa Eertiraa fi Sudaanii kan inni seeniin jechaadha. Amma isa Sudaanitti dadhabe sana Itoophiyaa qabatee immoo karaa Eertiraa milkeessuudhaan yaalii godhaa haala jiru faatu mul'ata jechaadha. Malee dhimma ijoo abiyyi ta'ee abiyyi dhuguma bu'aan diinagdee galaana kana bishaan ulaa galaanaa kana argachuun qabaatu sirriitti qoratee itti amanee itti dhimmamee oofatoon taane duubaa waan dhiibamaa jiruu fi yoo isaan dhaabbatan akkuma dhimma barbaraa akkuma dhimma rikogniishinii Somaalilaand cufee ajandaa isaa cufee Ankaraatti wanni godhee waraqata tarsaasee gaarbeejii keessa kaa'ee Hassan Sheek wajjin deebi'ee harka wal qabatee deebi'e sanaati. Sana kan inni godhe Emireetiin United Arab Emirates itti amanee dhimmi kun kanaa ol tarkaanfachiisuu akka hin dandeenye wanni godhamee waan akka cufamu taasifameef. Ammas Emireetiin biraa deebinaan dhimma kana biraa deebi'a. Garuu hariiroo ollooma gaarii biyyoota wajjiniin uummanni keenya qabaatu balleessee ajandaa ormaa tarkaanfachiisuudha jecha balleessee isa gara fuulduraattis waan kana itti qoratamee akka argamuudha wanni godhamutti dhoqqee dibee karaa isaa bacancarsee darbuullee danda'a. Dhimmi kun dhimma isaa miti. Dhimma ergaa humna biraati. Humna biraatu isa yaabbatee deemaa jira. Jidduu kanatti humnoonni Baha Afrikaa kanatti waan kana to'achuudhaan wal dorgoman adda dureedhaan biyya amma maqaa dhoofne United Arab Emirates fi Saudi Arabiyaadha. Saudi Arabiyaan Eertiraa keessa jira. Emireetiin isa kana qabatee achi keessatti wal dadhabsiisuudhaaf uummata keenya akka maashinii waraanaa akka maashinii roobootii iddoo barbaadanitti olii gadi ergataniitti abiyyi qabatanii deemuudhaan waan taasisanidha.
hayyee waan baay'ee kaaftee amma egaa ajandaan ulaa galaanaa kuni ajandaa ormaati. Namichi Abiy Ahmed jedhamu kuni ergama addaa fudhatee ashkariidha jechuudha. Ashkarii ta'eetu ajandaa biraa, ajandaa warra humnoota haaraa, humnoota gurguddaa kan UAE faa olaantummaa isaanii mirkaneessuudhaaf gaanfa Afrikaa irratti sosochii isaan godhaa jiran kana isaaf meeshaa ta'uudhaan ajandaa ulaa galaanaa kana tarkaanfachiisaa jira. Sanaaf immoo sadarkaatti qophii waraanaallee, ajandaa waraanaallee waan akka kanaa biyya of dandeessu biyya Eertiraa irratti si waraanadhanii waraana bobbaafnadhanii deemuun kun ergama gurguddaa egaa UAEdha walitti hidhata. Utuu gara aanutti hin ce'ini Abiy maaliif UAEdhaaf ashkarii ta'e? Maaltu Abiyyiif UAE walitti baattoo ta'ee maaliif koldhoodha keessatti koldhoo daa'ima keessa kaa'anii ittiin baatanii deeman Abiy koldhoo UAE keessa galee ashkarii warra sanaa maaliif ta'a? Maal jalqabumaa kaasee maal egaa poolitikaa waa irraa argatta yookaan wanni ta'e wayii jira. Amma siyaasa idil addunyaatu siyaasa biyya keessaa faana akkamitti akka walitti hidhatu agarsiisuun barbaachisaadha. Callisneetuma ajandaa ormaa baata ajandaa UAEdha. Ajandaa UAE kana baachuu kan isa geesse maal irraa walirraa maal nyaatan utuu gara siyaasa biyya keessaatti tun dhufiin dura maal irraa argataa ture duubatti deebinee aangootti Abiy erga dhufee kaasee walitti dhufeenyi gabaabaadhumatti walitti dhufeenyi Abiyyiif UAE maali? Walitti bifa adda addaatiin ka'aa kan ture walitti dhufeenyi Eertiraa fi Itoophiyaa fooyya'ee wanna jedhamee kana biyyuu Noobelitti badhaafame amma ifatti kan mirkanaa'ee qabatamaadhaan walitti dhufeenya biyyoota lamaaniin turre walitti dhufeenya Isaayyaasii fi Abiyyi tokkichaati. Imireetis yoo deemtu walitti dhufeenya biyya lamaaniitii ta'ee hin mul'atu. Walitti dhufeenya Abiyyii fi maatii nugusaa sanaati. Nugusicha dabalatee maatii isaa jechaadha nugusaa Abu Dhaabii. Kana kan mirkaneessanii jalqabbii muudama isaarraa jalqabee kennaawwan kennaa sadarkaa biyyaatti kennaa biyyaa kennamu yookaan liqaas kennamu gargaarsa biyyaa kennamus kan hin fakkaanne ifattis kan inni bahee kennaa naa kennamedha jedhee dubbataa ture kennaa dhuunfaa heerri neeyyamne kennaawwan dhuunfaa heerri neeyyamne kennaawwan adeemsa hariiroo biyyaa bu'uuraan godhanne kennaa faallaa pirinsipiliiwwan dippiloomaasiitiin alaa walii kennaa turan addabaabayii kan jiru jechaadha. Kan Abiyyi mataan isaas paarlaamaatti dubbachaa ture kan bifa adda addaatiin waan ministeeraa dabalatee barruudhaan waan adda addaatiin mirkaneessaa turan jechaadha. Konkolaataa walii kennuu haga helikopteriitiin deemu walii kennuu haga birrii doolaara biiliyoonaan walii kennuu. Kuni hariiroo biyyoota lamaanii otoo hin taane hariiroo nugusoota lamaanii fi maatii nugusaa. Egaa Abiyyi sama maatii nugusaa qaba. Maatiin nugusaa Abiyyi warra maqaa dhaatu warra Ahmad Alii otoo hin taane kileptokraatiiwwan inni walitti ijaare maatiiwwan prospeeritii gospelii isaatii fi shiftoota saamanii biyya wanne godhan maatiiwwan sanaa fi maatii nugusaa kan sirni nugusaa biyya sanaa wanne godhe jechaadha. Hariiroo nugusootaa fi maatiiwwan lamaaniiti malee hariiroo biyyoota lamaaniiti miti. Fakkeenyaaf amma barreeffama kanarraa waan inni mul'atu birrii doolaara biiliyoona tokko kallattiidhaan baankii keessatti dhangalaasuu fi kan agarsiisudha. Maalirraa akka ka'e sababa maalittiin akka ta'e wanni beekamu qabu.
tola waan inni namaa kennamu immoo hin jiru. Asirratti itti deebitan haa qabiitila walitti dhufeenyi kun Juunii 15 2018 kan peejii mootummaati egaa kunila. Abiyyi Eepiriilii keessa kan inni barcuma qabate. Eepiriil, Meey, Juun lan. Ji'a tokko booda doolaara biiliyoona 3 UAE'n kenniteef keessaa tokko akkuma tamma jette doolaara biiliyoonni tokko akkasumatti dhangala'eef kallattiidhaan kaazenaa Abiyyiitti dhangalaasaniif. Doolaara biiliyoona 2 immoo suutanneessii dhangalaafnaa bifa investimentii fi liqiidhaan maal jedhaniituma wanni godhanii Abiyyi barcuma qabatee ji'a tokko keessatti biyyi egaa maatiin nugusaa sun jechuudha egaa biyya bakka bu'aniitu nugus qabatanii taa'u waan ta'eef egaa biiliyoona 3 Abiyyi ji'a tokko barcuma qabate keessatti akkamitti ta'e isa jedhuufan gidduutti si dhaabeetti naafuuf. Iji qurxummii bishaan keessaa wal agartii jedhugaa. Amma namichi kun aangoo qabatee ji'a tokko booda waan amma kanaa hundumaa irratti diil godhee birrii haga kanaa haga kennamuufitti qaqqabsiisuun waan biraati. Akkamittiin akka ta'e isaan lamaantu beeka yookaan waan gadi fageenyaan qoratamuu qabudha jechaadha. Garuu tilmaamni ifatti namni kamuu tilmaamuu danda'u iji qurxummii bishaan keessaan akka wal arguudha. Lafa jala dura harka wayyaa jalaatiin wal argaa maatii nugusaa walitti qophaa'aa ture ta'uudha kan inni agarsiisu jechaadha. Kan kanarraa hafee birrii inni amma kanaan dura wantooti dubbate kennaa dhuunfaa kootii biiliyoona 1 naa kennameera kan inni jedhe. Birrii suni yeroo adda addaatti irra deddeebi'ee nama dhuunfaatti dhangala'e birriin sun. Doolaara biiliyoonni 1 kennaa dhuunfaa naa kennameera kan inni jedhe tokko herreega nama dhuunfaatti dhangala'e. Birrii sanaan namatti ittiin bitama. Namatti ittiin bitama. Gaangiitti ittiin ijaarama. Saamicha adda addaatiif karaan ittiin aanjeffama. Maatiin nugusaa Yuunaayitid Arab Emireetii birrii kana Abiyyiif ennaa kennu firiilaanchii miti. Affeerraa laaqanaa miti yookaan jedhee calleedhaan kennineef birrii amma kana. Waan fudhatan qabu jechaadha. Qabeenya uummataa Abiyyi irritan waan kennuuf qaba jechaadha. Malee tolli hin jiru kaa. Bareeddaa gurbaan anaa waan bareeddeef yookaan abjuudhaan waan si argineef kana si kennine waan jedhamu hin jiru. Siyaas dinagdee keessa faayidaa walootu jira. Faayidaa waloo maatiin nugusaa walii eegutu jira. Sana kenneet jecha qabeenya uummataa kenneet farankaa amma ifatti amane kan immoo biyya kanarraa fudhatee jechaadha. Kun kaashii birrii kaashii helikoptarii fi konkolaatonni bulet piruufii ta'an rasaasni nurra inni ittiin deddeemu kun mataan isaanii kan kaazenaa Itoophiyaati bahee ittiin bitame jira natti fakkaatu. Baay'ee natti fakkaatu. Jechaan kennaadhuma akka kanaatti achii kan dhufan. Kennaawwan kana innaa fudhatu waan dabarsee kenne qaba. Waan dabarsee nurratti gurgure qaba. Faayidaawwan inni kana ittiin raawwatu waan inni ittiin dabarsee kennee kana fudhate keessaa amma gaa'ifatti wantoonni mul'ataa jiran bajata biyyaatiin, waraana biyyaatiin, wanni uummataatiin, poolisii isaanii Itoophiyaa duwwaa irratti otoo hin taane qaxanaa irratti raawwachiisuudha. Gaanfa Afrikaa kana irratti raawwachiisuudha. Sochiiwwan inni taasisu kanatu mirkaneessa jechaadha. Amma Eertiraas waraana yoo ta'e ergaa maatiin nugusaa sanaati kan inni achitti raawwachuudhaa deemaa jiru jechaadha. Ibn Jibuutis weerara yoo ta'e hin beekamu. Maaliif Abiyyi karoorsee godhatoon taane waan itti himame godha waan ta'eef isaan achi geem tiyoorii sana taphatanii wanna jedhanii asiin wiin goona jedhanii yaadan yeroo ta'e shift goosisuu danda'u jechaadha. Akkuma ajandaa dubbii barbaraati dhimmichi waan ta'eef. Karaa taajoraa deeme jechuu ni danda'u. Karaa taajoraa maaliif? Karaa taajoraa seenuudha.
Abiyyi dhufuudhaan dura lolatu ture Shaabiyaa fi Jibuutii jidduu. Haga wal waraansaarra qaqqabanii turan. Lafa walirraa kileemuudhaan qabu. Gaafa Abiyyi karaa Barbaraa jalqabu karaa Taajuraa dubbiin biraa ka'ee ture. Herreeganii warri Emireetii karaa sanaan nu awwaattaa jennaan waa'ee asabarraa arraagabamu kanas dhaabuu danda'a. Achi jijjiiruu danda'a jechaadha. So Abiyyi kennaawwan fudhate sanaan biyya keessaa duwwaa goolama godhee poolisii isaanii tarkaanfachiise osoo hin taane qaxanaa unkuruudhaaf ergamaaf jechaadha. Amma Horn of Afrikaa kana jeequutti akka Horn of Afrikaa ittiin hunkuruutti raawwachiisaa imaammata isaanii ta'ee tajaajilaa jechaadha. Malee tolli hin jiru faayidaan jidduu isaanii jiru faayidaa biyya lamaanii osoo hin taane faayidaa dhuunfaa maatii nugusaa lamaaniiti. Maatii nugusaa kileptookiraatii Abiyyii fi maatii nugusaa Abudaabii. Baay'ee gaariidha. Egaa akka waliigalaatti ajandaan ulaa galaanaa kun egaa ajandaa warra biraati. Ajandaa ji'oopolitiksii warri biraa gaggeessaa jiran dhimmoota akka waliigalaatti Sudaan keessatti kufaniiru. UAE'n hammettiin dadhabaa dhufeera. Haa ta'u malee biyya sana immoo barbadeessaniiru. UAE'n lafa UAE'n seente hundi hin barbadan. Liibiyaa yoo laalte, Sudaan yoo laalte, Itoophiyaa keessa yoo laalte, waraana bakka hundatti Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru faayinaansi kan godhu UAEdha jechuudha. Dantaa Abiyyiin qabataniitu Abiyyi eejentii UAEti jechuudha. Eejentii Itoophiyaa, eejentii uummata Oromoo illee sadii isaati. Bushaa Itoophiyaatu hin ta'in Abiyyiin UAE bakka bu'eetudha. Itoophiyaa bushaa jechuudha. Abiyyi bifa sanaan akkasittiinidha. Structured ta'ee akkasittiin caaseffama sana keessatti galeet Abiyyi gaanfa Afrikaa akka inni hunkuraa jiru dantaa dinagdee, dantaa siyaasaa, dantaa security UAE galmaan ga'uudhaaf waan akka isaan ashaangulliitti ergameetudha. Akka inni jiraataa jiru isaanirraa immoo deeggarsa maallaqaa argateetu deemaa jira jechuudha. Egaa erga kana ta'e gara gaafii saxaanuutti hin ce'a. Gaafiin itti aanu Abiyyi mana keessatti ajandaa ulaa galaanaa kana, propagaandaa ulaa galaanaa kana maaliif itti fayyadama? Maal isa fayyadaa jira? Qabatamaadhaan immoo mana keessatti amma ormaafis ergamaa jira jenneerra. Mana keessatti immoo rakkoo hamaan gaggeeffamaa jira. Oromiyaa keessatti waraanni waggaa 6 gaggeeffamaa jira. Naannoo Amaaraa keessatti gaggeeffamaa jira. Tigraay keessa waraanni yakka waraanaatiin akka addunyaatti rikoordi ta'ee galmaa'ee lafa taa'utu waggaa 2 gaggeeffame. Egaa UAE'n faayinaansi gochaa turte. Rakkoon biyya keessaa garagaraan hudhee qabee jira biyyi. Abiyyi ulaa galaanaa ajandaa kana propagaandaa kana fayyadamaa jira jettaa barcuma isaatiif. Maaliif yeroo inni dhimma kana itti mudduu fi yeroo itti laaffisu qaba. Amma tibba kana dhimmi kun baay'ee muddaa ta'eera. Tibba kana waan muddaa ta'ee fi akkuma beekamu rifaatuu barcuma isaatti uumuu kan qaqqabee warraaqsa hojjettoota keessumaa hojjettoota seektara fayyaa fi barsiisota dabalatee wal darba jireenyaa guutuu biyyaatti keessumaa uummata mindaadhaan fi galii dhaabbataadhaan jiraatutti uumame bu'uura godhatee warraaqsi ka'ee rifaatuu hamaa uumeera. Maaliif seektara hunda tuqee waan karaa fayyaa dhufe kuni karaa barsiisotaa ka'es barsiisaa duubagaa akkuma beekamu wannoo qaba network effectii qaba. Barsiisaan gaafa ka'u barataatu duuba isaa jira. Barataa kallattiin tuqa waan ta'eef dhaabbiin barnootaa barataan gaafa tuqamu maatii barataa tuqaa. Maatii barataa jechaan Abiyyi ijoollee barsiifatu qaba yoo ta'e haga mootummaatti deemaa jechaadha. Namni ijoollee barsiifatu qabu hunda tuqa waan ta'eef. Network effectii bal'aa jaa qabuuf wanni kun dhimma rifaasisaadha.
dhaaba yookaan mootummaa qophaa'aa hin ta'in mootummaa ajandaa xixiqqaa jala ce'u mootummaa ajandaa xixiqqaa jala fiigu akka kanaatiif kan qophii ittiin qabne akka kanaatiif waan rifaasisaadha waan akka kanaa waan bal'aa lafa qabatee istiraakcharii sheek godhunnaa akka ittiin uumamu. Kanaaf tibba kana amma fakkeenyaaf itti muddeera waa'ee wal waraansaa kana. Namoonni kaan deceived ta'anii kaan paid ta'anii karaa akkaataa inni ittiin dhufee qabsoo bilisummaa Oromoo keessallee seenee yeroo agartu qabdi. Jechaan namoota irraa hin eegne irraa waan akka kanaan afarfamu fa'aa agarta. Akka dhuguma dhimma siiriyeesii imaammata biyyaa Abiyyi fudhatee ka'e wayiitti waan laalamu wayii fa'aa godhanii yeroo irraa dubbatan fa'aa haalatti agartutu jira. Kanaaf dhimma biyya keessaa daayiverti gochuudhaaf irra deddeebiidhaan itti fayyadama. Kana kan mirkaneessu yeroo muddamni hamaan itti dhufe ka'uu isaatii fi yeroo kansaa ajandaan inni qabatee fidee dhufe wayii irra dhangalaatu immoo laaffisuu isaa yeroo itti agartuu qabdaa jechaadha. Irra deddeebi'a fakkeenyaaf isa waa'ee kan 2000 jalqaba 24tti isgaabee faxaarii masgan injiin baalaal jedhe tokkos yoo fudhatte yeroo sanatti dhimma belbeltuu uumametu ture. Lolli Tigraay xumura argachuutii fi wal dhabdee Eertiraa fi Amaara faana kallattiidhaan wal dhabdeetti seenuusaa. Ajandaa sana haguuguudhaaf kan fudhatee ka'ennaa sanas raawwii malee itti salphatee biyyas ofiisitti tuffachiisee biraa deebi'e garuu. Kanas olaalte akkuma kanaati jechaadha. Dhimmi caasaasaa warraaqsu dhimmi yaaddoo barcuma isaa ta'e itti kaanaan tibba kana akkuma boru taankii fi wanni madfii hangaagga'ee Tigraay Eertiraatti qajeelu wayii fakkeessee qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti illee amma iddoo adda addaatti bulguu viizhinarii ta'e bulguun wannoo ta'e wayii virtual bulguun hin mul'anne. Konspaayiresii kana wichcraftii kana uumanii kaabaa qindaanii akkas dhufanii nurra dhangala'uu fi akkas nu godhuu fi qabeenya keenya saamuu fi nu balleessuu fi lafarraa waan jedhamu kana lafa qabsiisuudha haalli itti yaalamaa jiru sirfachiisa. Bakka wanni tokko mul'annetti jechaadha. Bakka wanni in fact hin jira maaliif hundumtuu gaafa yaaddoon wannoo isaa uumame tactical alliance abbaa fedhe faana godhata. Qabatamaadhaanis mul'achaa jira. Aga mir'i isaanis hin kaanne. Fakkeenyaaf Shaabiyaa fi Wayyaanee hariiroo godhataa jiran isaanis hin kaanne ifatti kaadanis immoo ifatti argaa waan oolamudha jechaadha. Amma zamana kanas zamana basaasa guddaa bobbaastee lafa jala deemtee ciitii argattu miti zamanni kun. Salphaatti waan hundumaatti triangulate gootee bira waan ga'uu dandeessudha waan ta'eefu isaanis hin kaanne gochuun isaanis waan si dinqu miti. Tactical alliance gaafa yaaddoon guddaan sitti uumame abbaa barbaadde faanaan godhatta. Maaliif waan Oromoon maal jetti ganna jawwee fi raachi boolla tokko keessa wajjiniin bahu. Gaafa roobaa bofni jawween liqimsa miti raacha. Bona bakka dirreen hundumtuu kan isaati akka fedhetti shaqaqsa daggala keessa akka barbaadetti muka yaabaa akka barbaadetti ashawaa keessa deema. Ganna garuu hin danda'u. Ganna eessatti baqataa holqa hantuutaa waan holqa raachaatti baqata. Hin tuqu gaaf sana hin liqimsu. Bokkaa dhiyeessudha. Tactical alliance gaafa yaaddoon jiraachuu dhimmi jiraachuu fi jiraachuu dhabuu itti uumame hundumtuu hin taasifata. Amaaraa fi Tigree caala akka sabaatti ifatti walitti duulee maqaa wal dha'ee wal balleessii walirratti labsee jechoonni amma wannoo ta'an jechoonni ethnic profilingii wannoo jedhan amma aga UN itti dhorkaman
jechuun yakkaa adda addaa itti fayyadamanii duula walitti labsanii haga wal mancaasutti sabni gaan sun taaktikaal alliyaansii godhachuu isaanii ifatti himaa jiru. Kana jechaan isa kaleessa wal baddalan, isa kaleessa wal balleessan, isa kaleessa qabeenya walii mancaasan, even dispuutii daangaa jidduu isaanii jiru illee otoo hin furatiin sadarkaa kanatti dhufuun isaanii inni amma nurra jiru isa darbe caalaa hubannoo jedhurra waan ga'aniif. Even isuma darbe waan wal balleessin illee isa amma nurra jiru kanatti nutti fidee waan jedhurra waan ga'aniif ta'uu danda'a. Adda addaatti innaa dubbatamu dhaga'ama waan ta'eef. Waldhabdee Amaaraa fi Tigree sadarkaa kanatti bal'isee akka wal balleessinu kan nu taasise imaammata Abiyyii fi Isaayyaas jedhanii hin amanuu. Isaayyaas ofitti qabanii Abiyyi naxxalanii dha'uudhaaf immoo taaktikaal alliyaansii godhataniiru namas hin dinqu. Kana jechaan garuu akka sabaatti Oromootti dhufaa jiru jechuu miti. Hubatamuu danda'u qaba. Jechaan amma fakkii qabsoon Amaaraa dhugaatti babal'ifannaa lafa Oromoo fi eenyummaa Oromummaa mormuu irratti waan bu'uura godhatedha. Hooggantoota qabsoo isaanii ammatti mul'ataa jiranirraa ifatti lallabamaa waan turedha waan ta'eef kana kaaduu hin dandeenye. Isa kana akkatti ofirraa eeguu, akkatti ofirraa ittisuu, akkatti daangaa sararatu irratti hojjechuu danda'uudha qaba malee akka Abiyyi amma itti lallabee manipuleet godhee yaaddoo kee bal'isee ofiisi jala dhokachuutti yaadu kanatti hayyoonni fi keessumaa mooraan qabsoo Oromoo sadarkaa kanatti burjaaja'uun mul'ataa jira. Waan sun waan ta'uu hin malledha jechuu kooti. Kan kanarraa hafe Abiyyi dhimma ulaa galaanaa yeroo ajandaan biyya keessaa itti jabaate fudhatee ka'aa yeroo irraa laafe immoo ajandaa biraa tarkaanfachiifataa. Ajandaawwan misooma bineeldichiinni oofaa ture fakkeenyaaf sa'aatii kanatti amma lallabamaan jiran. Yeroo qabsoonni biyya keessaa isa hudhee isa qabu waan akka kanaafidha. Innaa tasgabbii wayii jiru immoo argitanitti yoo ta'e galgala yeroo hundumaa maaliif katamaa iddoo diimlaayitiin hin jirre guyyaa kaasan awwaara daaraadhaan beeku. Halkan garuu carariin baatirii bareeda. Halkan yeroo hundumaa wannoodhaan dirooniidhaan magaala waraabaniiti kan nutti agarsiisa. Waan sun hafitti amma waa'ee galaanaa fi waa'ee bulguu qaabaati kan odeeffamu. Kanaaf yeroo qabaa, yeroo itti fayyadamuu qabaa. Kanaaf irra deddeebiidhaan waan kana oofaa jira. Dhimma biyya keessaa haguugee ittiin darbuudhaaf hin jira. Baay'ee gaariidha. Egaa Abiyyi yeroo isaa yerootti fidu waan kana yeroo garagaraatti ajandaa ulaa galaanaa kana shelf godheetuma yeroo barbaachisutti fuudhee ittiin ajandaa belbeltuu biyya keessaa ittiin haguuguudhaaf ajandaa hudheessa qabee jiru ittiin haguuguudhaaf itti fayyadama malee itti fayyadameetu ofiisaas immoo aangoo barcuma isaa ittiin irra bubbuluuf waan jedhu sana kaafneerra. Haa ta'uuti egaa dubbiin kuni dubbii Oromoon Abiyyi humna Oromoo itti fayyadamee barcumarra turuudhaaf imaajinarii waan adda addaa uumeetu itti deemaa jira. Ammatti eenyuun iyyuu caalaa kan uummata keenya fixaa jiru Abiyyi. Gaafiin uummata keenyaas haga boodatti dhufna galmi qabsoo Oromoo keessatti ulaa galaanaa galaana diimaa ammatti kuni waan dippiloomaasii wal qabatu waan ta'eef koor ajandaa galma qabsoo Oromoo faan akkamitti walitti hidhachuu danda'an jedhu boodarraa dubbanna. Haa ta'u garuu Abiyyi waan inni godhaa jiru cubbuu ofii kaabatti raawwate. Cubbuu yakkoota Tigraay keessatti raawwate. Ammas raawwachuudhaa deemu. Cubbuu naannoo Amaaraa keessatti Abiyyi raawwataa jiru. San walitti qabee gaafa Oromoo jala dhokatu dhufee haguuggii Oromoo kobbortaa Oromoo keessa gaafa galu
Oromootu kana godhe kan jedhu sana. Ammas immoo kobbortaa Oromoo kana uffatee ulaa galaanaa dubbatamaa jira. Kobbortaa Oromoo kana ofitti haguuguudhaaf yaalii godhaa jira. Namni baay'een abiyyi mootummaa Oromoo miti jennee amannaa sobadha suni diraamaa guddaa Oromootiin wanjala ofii hojjetetti achasuudhaaf jenneetu yaadna. Ammas wanni Eertiraa irratti kakatamu, wanni Galaana Diimaatti wal argina waliin jedhamu kun booda galma qabsoo Oromoo pure waan inni ta'e raasofne. Garuu waan Abiyyi ajandaa kana propagaandaa kana fayyadamee golgaa Oromoo kana fayyadamee cubbuu kana gamas harkisaa jira. Uummanni keenya hagam hubate waan kana dhimma itti gaafatamummaa jira waan ta'eef hagam hubatee ajandaa Abiyyi kana amma internationalize gochaa jira amma cubbuuwwan kana sila kaasteetta waan Abiyyi sababa Abiyyitti Oromoon bakka garaagaraatti miidhamaa jiru kaaftee jirta. Garuu uummanni bal'aan illiitiin bal'aan waan kana hagam hubatee jira dhimma kana. Oromoon akka sabaatti Itoophiyaarraa herreega qaba. Itoophiyaarraa herreega qabachaan saba Tigreerraa yookaan saba Amaaraarraa akka sabaatti herreega qaba jechaa miti. Impaayericha defined ta'e, impaayera baandiraa qabu, impaayera raayyaa qabu, impaayera gita bittuu qabu kanarraa herreega qaba. Gaafa sirni isaa jalaa cabee impaayera kana jalatti kufe biyyummaa isaarraa fudhatamee haga sabummaa isaa lafarraa haxaa'utti irratti labsamee gochoonni sukkaneessaa irratti raawwatame sanaa calqabee haga har'aatti waan irratti raawwatameef herreega irraa buufatu qaba Itoophiyaarra. Kana jechaan gitni bittuu wal furee Amaara keessaa sababa ka'eef Oromoo irratti balaa raawwateef yookaan Tigraay keessaa ka'ee Oromoo irratti balaa qaqqabsiiseef akka sabaatti saba sanarraa herreega qaba jechaa miti. Herreega Itoophiyaarraa qabu istirateejikaalii itti yaadeet mari'ateet qabsoo tumateet manifeestoodhaan itti deema malee akka Abiyyi ka'ee diina kee kaleessaan sii cabsee jedhee daba yookaan cubbuu ofiisaatti raawwate sabatti dibee itti gaafatama si godhee darbuu barbaadu kana ta'uu hin qabu jechaadha. Fakkeenyaaf Tigraay gaafa haleelu Faarsii Bulaa fi raayyaa miidiyaasaa haalatti wannoon godhaa turantu ture fakkeenyaaf. Wayyaanee ishuma si hiitee, ishuma si darartee, ishuma maaloo si goote sana si dhahee akkamitti mormitaa haalatti jedhamaa ture. Wayyaaneen na hidhe jechaan, wayyaaneen na reebe jechaan haala Tigraay homaan beennetti dhaqee waraanna alabsamu Tigraayitti ejjennoo jedhu qabaachuun qaba jechaa miti. Gita bittuu sana raawwate